رانكي كده تلات وانكي كده نرجعه من عربي جدي ألفتك جبوت عبري جدي ألفتك هر هرياتي كيف حفتك هر صورة في كده تمر في الأغاني وان جاريت وطلتان أبنيان السيسرين في جدي وقرب بلو بشي بات هريانا ما تعطي هنا جاريت وقلميت بياه هنا جاريت وقلميت بياه هنا بدل هنا مقابل مقابل أجيتم سيسر مقابل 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 دو منا دوني الدنيا سنرى أبامون والله سينا أكثر عريفة عشرين ألف جيت ودوانا تعطي بيت ما أبا ما الدنيا سنرى ما يوت أبا نيمان سام ولا رجل وقاس من جيل أرسل جاستيني كاك أبي ساتي جاستيني ما ساتي جاستيني المونة ما ساتي جاستنا ما رتا كان جيتو دربون دوتو دعنا بس والله بالله يولبون نكانا ما تعراسي جاستنا ما مكال أونو دربون دوتو دعنا شيك باكي تيسي جاستي ساتي باكي دي جاستيني ما ساتي نكانا ما بدرها كراسي جاستنا ما مكال أونو ما أو قبرو يدرو كمتو دخل وتل قاوة يتك موقع سنة جارتو ما كيسو جون نياسي دان جارتو مجيسا الورغون بربادة والله ادواني ستاي سيك على بنيه سبونتو سبونتو أبنى تعالى جارتين جارتان جارتين جارتين سبونتو تي بس مين هكي راها برسي نا اجيسا دي وريرك اتراكي سنكنا في اتراكي سقاتي نجرة وريرك اتراكي وريرك اتراكي سينا جدا سبونتو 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 أما نوتي غرا فرماتا وانا سو نكيتو فرماتا ستايبو ونشي كينج كينج فرماتا ستايبو تاقاش عدو تاقاي نو أما واني لابارك يوكو بيكا باندي حاجة جي أتكا جي أدما سوشال ميديا كان رابدو حاجة نمي نغتو نمي بيسو سرح ila kato formata yoba formata yoba badanji akon sila yoba yoba badanji ummata oromo gabbate ni fama gaba video kubade barki ni fama gaba to hudufte sobontu atitudu takada turan wada bete galte male video nen dalaydi wanka mena dage fatu ka sobontu atiboda kana dufte nan tfakat wanni sai na finnef atigocha diete kuni abba manake bicare fajjinde intal oromo marare fajjise ilma oromo mara qalbi nu chapse wanda kana kun ajanda taun biranki taun dogongora hotu asbai ummata kele ifa magafaddu ummata tala le abba manake ifa magafaddu qalbi kulkullu nulle ummata qalbi chabe kana bai sababa kadan kana kana dagai ka sobontu ati sobontu walalage nuka akasiti dubaddu je deni itibilbile barbada ture jarse ville tasgabbe se sit arganne galgala laivi dufe ummata timoni kumbiranki tau ajanda tau jede man asli le bakkanam ni kumni tokko bibbi sadijiru ti dubbade to itile wanne aste tu wambirati vimiti ya sabaki ya oromo ki ani simu fachise akani tiade fi akidu bingu ni titai walada na ufulcha nara lala biranki akana ajanda akana hindalagina anu itimilkov ne jetu azirti male wambirati wazinjetu ntalitun akasi tiwaga mabsadema bina bike na mami of tijera atarte idani takutu dubba tanijeran daga inamanaka walgorsu inazabu nu amanaga buzura jira dubino isina amma wani dubba tamisunas debia isin dute buanjira media gana rabade du aguajira isin war ufiti jarso ufiti naga tate jart isira kokana biranki tae ubate jena nageni jara lamaniti buje nan kafeda sida walanya tu ajanda barbado romon kara wanke wanjaba gamo chergo wanjaba kam chergo ne beinanu wasu ya hada shi kai wuri ganda ne bosta ya jasti gidada ya sakibdi yadda yati ayawan da tikana ko banka dukuno jarti le tin wali na tuke da jira shi daga jira wani tare da mutum amince da ka fi sakibdi ya ta fi sakibdi ko kuma na rage ka umma to rumo gaba ce ti fama ga ka ga ka umma to rumo ti fama ga ka ara umma to rumo da margo ti jar sun mani siyo di sefu wan gudda da malum wannan rumo ya ci sun ba su mari umma to rumo kan ka kana kan tin fasikana din fa magafa lamma fa jafa fi fa magafa illallah rasulullah kita ke kita uba ke dia tulang di situ video na baba asik ke ordu anje de kaba fa baba jafa fi fi jar si si le aru fu kame ni si da ga ajira man ki ke sabo ugaya tan ki na likke ga de likke fam kol kol le wanta ka tan ha fara de ne makan balli ki durai wallahi billahi si sobontu na ga gabdi ati sobontu nu dagete garab sobontu odo mawanu batino na genati fakate
Namni Martinu asirratti amma yaada garagaraa kaasuu fedha. Kaateen kun namoota hedduu gaddisiisee jira. Namoota hedduullee wal arrabsiisee jira. Namoota hedduullee waliin buusee jira. Ijoollee nagaan mana teettee dalagattullee maqaa balle. Waa baay'ee ta'e jechuudha walumaa galatti. Eega amma furmaata bakka kana taa'aa jirra. Furmaata finnee dhufnee eega jettani. Waan dura garaan nu yaade sani dubbachuu hin barbaannu. Waa baay'eetu. Waa baay'een nu dhagaame dhugaa dubbachuuf waan imimmaan nu buusutu nu dhagaame jechu garuu amma keessa deemne eega furmaata fidnee dhumne jettan wanta nu dhagaame sana hunda dubbachuu hin barbaannu garuu dhaamsa wayii dhaamadhee asirraa bu'uu barbaada. Dhaamsi an dhaamachuu barbaadu nuti yaa jarana golloon gola qabdi gola keessa gollichoo qabdi jedha oromoon safuu qabdi arsiin oromoo keessa safuu addaa qabdi arsiin oromoo keessatti arsiin wanti warqii jedhanii dubartii arsii yaamanis waa malee miti gubannee jirra wallahi akkatti dubbannu dhabnee jirra saalfannee jirra ija haadhaaf abbaa kenna galluun dhabnee jirra waay maaliif oromoo. Keessattu maaliif ijoollee arse maaliif namni maallaaleetiin nu hawweetiin maqaan kenna eessa yaamama nuti maali jirra miidiyaa kanarratti intala arseeti ta'uuf hin jettu meenatti mobbaleetti tiyya gubannee jirra dhugaa rabbii gubannee jirra salphannee jirra mataan gan nu cabee jira hamileen kenna nu cabee jira hamilee kan nu cabse immoo ormaa miti ufii cabse. Maali ati intala sikoo mandooti dhugaa rabbi maali yaa dubartoota maali yaa shamarran ilma namaatii eega kabaja dhabne ilma namaatii eega gatii dhabne rabbii boru fuula isaa dhandhu maaliif hin sodaanne qabrii borutti gallu maaliif hin sodaanne obboleetti tiyya dabbaa ati asirra marsiteettiin si fuudha maali qalbiidha beekumsa maali bareenni dubartii keessa bareenni dubartii qalbiidha. Maaliif obboleetti tiyya maaliif akkas ta'a eessa jirra eessa deemaa jirra qiyaamaan maaf nu'uuf jecha buuti addunyaan nu'uuf jecha maan nagadhabdi rabbiin nu'uuf jecha addunyaa maa balleessa laa ilaaha illallah yaa obboleeyyan tiyya wanta ta'e kanarraa yoo barumsan baratin wanta
obbaleeyyalti haadhaaf abbaan keenna manatti kabaja dhabde, haadhaaf abbaan keenna manatti ulfinna dhabe, ummanni ulfinnaa sun sababa kiyyaaf kan kee jechuudha. Ija qabdaa immoo ija namaa afooteettee waa dubbachuuf deemta. Kana boodas obbaleettiiti dhugama rabbi dachima sikkoo mandoota si biqilchee anta akka teetii hin argin. Gadaanti ya gadamatan teetan an hin argine safara dhaladhe keessatti. Maali kuni hundi? Obbaleettiiti ati yoo nama taate bar mana dhufanii meeqaan si kadhatani? Kophee irra dhumatee si kadhatani bar ati intala sikkoo mandooti bar. Ati intala warra kabajamaati bar. Ati intala abbaa hayyuuti bar. Ilmi namaa salphinna salphateeyyuu. Ilmi namaa yoo salphatee uf sattareenna ati satirii ubbaaftaa? Rabbiin satirii teessi satiree ati satirii ofirraa mulqita. An amma waa baay'eetu na dhagama keessa kennan nu gubateera. Silaa waa baay'ee haasaa amma kabajaa mana dhufe kanaafis waan gadhee hin haasa'u. Silaa waa baay'ee haasa'u. Garuu waan gadheellee arrabni nan beeku eessaa fidee haasa'a. Haa ta'u hayyoon adha Oromooni paarsentii 50 baqataadha. Paarsentii 50 baqataa kana keessaa haadholee teennatu ala kana jira. Bilbila harka qabatanii waan nuti hojjennu ta'a. Akka yoo nu taatu ta'a. Abaabayyuu nu taatu nu laala'a jira. Saalfatanii jiran nu jalatti. Wallaahi nu jalatti saalfatanii jiran. Wallaahi gara deebinu dhabnee jirra. Sababa nuti dhugaa rabbii dubartoonni keessattuu ijoolleen dhiiraa wanti isin dhaamadhu miidiyaa kanarratti dheengadda gaafa. Intalti mucayyoo abbilee ofiin jettu tana asirratti wanni jettee mucaan aamadi cululleen jechuun aamadi cululleen gaafa ba'ee lola ijoolleen baay'een maaltu si ga'e jettanii aamadi cululleen irratti duultan jechuun. Isin qo'i warri dhiiraa shamarran qalbii dhabdeeti akka taatu dhabdee gadi baate akka feete taate maaliif deeggartan? Maaliif laayikii gootan? Jaalachuu mirga qabdi jettanii maaliif sappoortii gootan? Isin wanti dubartoota illee lammaffaa? Tuun qalbii isiiti lammaffaa wanti dubartoota teenna haadaa baase, wanti dubartoota teenna adabaa baase ijoollee dhiiraati. Keessattuu ijoolleen sikkoo mandoo. Ani gadi ba'ee yoo akka fedhe menne qadhu maaliif natti dhiistan? Obboleessi waliin dhaladhe yoo na waliin jiraachuu baate isin naa obboleessaa miti? Ati naa dhiigaa miti? Ani fati amantii takka walitti hin qabnu ati naa obboleessaa miti? Kanaafi ijoolleen kana dura mucaa Ahmad Culullee irratti duulaa turtan sun dhugaa rabbii mucaan sun mataa dhiiraati. Ijoollee sikkoo mandoo keessa wanti akka mucaa yeroo dubartiin obboleettii isaa asirra baatee akka feete taatu maaliif akkas taata jedheen hin lolateen akka obboleettiitti garuu faallaasanii irra baatanii irratti duultan. Kanaafi obboleeyyan tiyya dubbiin seenaan kaafte jalqaba irraa haga dhumaa dhageeffataa ture gaafa wanti sun ka'e irra. Namoonni hayyoonni meeqa gastii keessa oduu jiran? Ani wanti na ajaa'ibe hayyoota isii jala teettee sirrii jirti. Jaalachuu mirga qabdi. Aadaa sikkoo maddoo keessa eessa jira wanti akkanaa? Ka artisti ofiin jettu, ka hayyu, ka goota ofiin jettu, ka qabsaa'a ofiin jettu isin jala saalfanne wallaahi. Maali beekumsi akkana gadi guddachuun? Baazawee gadi guddachuun gaafiin qabu jedha Oromoon. Ilmi namaa hayyuudha ofiin jedhaa, artistii Oromooti ofiin jedhaa, dubartii haadaa baatee maraatte jala taa'ee sirrii jirti jedha. Wanti hagana nama qaanfachiisu hin jiru. Arsiin sirna qabdi, arsiin seera qabdi. Kaayoo yaada kennee gabaabsi. Kanaafi intu muradhaa yaa'ee ilaa kaayoo si dhaabe, daqiiqaa takka si dhaabe waan tokko jira. Yaada akkanaa bareedaa dubbachuun kee dhugumaan dhugatti sirriidha. Waan gaarii dubbattee. Yaada kanammoo yeroo biraa barnoota irratti kennuu, wal gorsuu, waliin lolattuu, wal cinaa dhaabbatuun yeroo biraatiif yaada kana qabattee nu dhiyaatta. Ammaaf gara furmaataa haasofni nama seenee amma nama hedduutu keessan yaadni kun dubbii isaa yaada jedhu tikistii naa godhanii amma kaayoon kenna maali yoo jenne hamilee obboleettii teennallee kan tuune, hamilee obboleessa kennallee kan tuune nagaa buufnee afooftu goonee gargar kutuudha kaayoon kenna waan ta'eef. Of duraaf immoo sagantaa bal'aa irratti qabannee wantoonni akka deebi'ame hin dhufne irratti dalaynaa yaada nu gabaabsi yaada bareedaa isaatiin kaayoo hayyuu teenna galatoon dhiifama waliin.
ulfada dugara bi akka are fakka gubadef anama media le fayadame beku ama umri worra dalota tiktoki kana dura media fay makatu ergatu ko salam baris tikode tau him barba namma kabaja mana ke saniti fis jede e namni tokko e gabishan qabate dem ani biddande mum barbanni tana wangu baddef dubbachu jira obbalayanti wallahi wan salbanne dubbachu jira e jahada fa baje naggalu namne jira ito obbalayanke naggalu namne jira arsin guddan su arsin motin su arsin hayyun sun arsin warqin sun sababa kenna tuffata mejira kana fi andubini gabarsa obbalayanti ya wanti tae barnota wanti derbe mudanno kadufuf mutanno jeden wan derberra barnota fudda obbalettiti atunda jala amma ilmanama ararfachu jala rabbike ararfat rabbike tifula debi ilminama homa sin godu awanti sida mujachu da lubbuteti ربين إيفا مسيفها قد قارو وانتي أتي قوتي والله بالله وار هاتاو ربين إيفا مناما قد أتي شرطي سانا قوتي ربي كي تتبو ربي كي أرارفد آني قارو دوغا ربي إلمون حاملين تاكا سيچاب يبيتا حاملين تاكا أباتو نما جبسا تان قوة شاكيتين نمني سيچابسا سيغالا متحاملة دورا دورسو تنمني نماكنو متحاملة انتاتو في كنتو بكاتو فكيتا سيكاة نمني اتي اسا فكيت تجرتا واناتو فكوتا سيغوتا نمني اتي مالو في قوتا جرتا كانا في ياو بلات تيتيا ربي ديفا مسيحا قل وانتي اتي قوتا وانتي قومتي وانتي اتي قوتا والله امتا مليانا ميك اتو سلالي امتا مليانا ميك قرسينا وانتي اتي قوتا كانا في ياو المناما تأكب تاكا سيناتي فكاتوني سينادلي والله تريد ابي فول ربي كينا دابتشو هنول قبري دوكنا تقلتن سنة سودات او بليانتا يو وان براوان سودات نبدا يو او بليسا ابدا يو ماتي كيساني كبجد ابدا قبري دوكنا جيفتن سنة سودات ربي جدا سببا كينا قيامات نابتي سببا كينا الدنيا ديگانتي سببا كينا تلوني سببا كينا في هادا فبان قوستي نجل السالفتي ربي جداتي نورا ديسا افتا اجرات دا دلغت دا نمك ابلي قبلي قلبي كبوتا نمني منت فيسين كدتا دوبرتي ارسي انو ماجو اتش مالس سلباجي دا اتشين كدتا اونلاين باتني سوري كنافيو ايادك يا فيتا دجرا الفا دا نما براتي جراكنا وبلتي يا ربي كي ارارف نما ميتي ربي كي ارارف في كمان اوكي اغلطتم تو والله ودو غويا رايس ما غتيساني كايونتوني تول سوق اتاني سوقي فيرين نمكنا كانا قباچو كي نفي دو ربي يسيت جامنني جيتون غورسالي لولاتالي واحد توف